Kunoon iddoo hawultii Minilikii kana waan Amaarinyaa dubbattu, nama Amaarinyaa dubbatu qofaa, namicha funyaan hin qabne tokkotu waggaa waggaan dhufee shallala laale. Oromoo tokko keessatti hin argitu laale. Kan dhume saba biraa Amaarinyaan shallala, namichi Oromoo haa ta'u wanta isaan beeku, Amaarinyaan shallala qofa namichi kun achi. Tokko funyaan kan qabdu hin qabne tokko waan cafaqoo tokko namicha. Namni wanni qomaaxaa bar. Namichi qomaaxaa bar. Na rukuta, fanjiin na rukute jechuuf namicha qomaaxaa achi wanni jala kaanii abbaa taarbanyaa godhanii shallalchiisu. Amma dhiyoo kana wanni godhan malee dhaaban malee. Maalinni seetan sobeessaa barre seetan. Gaafa namni achi Aduwaadhaa lolu jarri kun maal baatti? Okkoteedhaan daadhii baattee fa'aa deemti duuba. In sirbiti fa'aa duuba laal. In tsallaati kaawwaan maal egaa? Wanta fa'aa baatti ilaali hin jedhee wanta fa'aa baatti mataatti babbaatteet ma'aatii dhufe maal jetti, wanni akka propagaandaa ta'uu ishiiti bar. Akka mannaa sanatti gaafi. Gaafa lolli sun raawwatu warri gomboo baattu. Warri fitfitii tokko, fitfitii agingilii tokko beekta, guddaa tokko amman kabajamti. Sinqii baattee deemte. Agingilii kabajamtu tokko argiteetta, waan wanni sana agalgilii sanatti fitfitii baatti beekta. Eessa innaa inni Aduwaadhaa lolu jarreessa jirti seeta. Maacoosa Salaalee kana jirti, as bar karaa kanaan deemti bar. Amma maacoosa sana dubbatu laale jirti. As jirti bar. Daawitiin abbabdi. Gaafa namni galu Dibbee reebdi. Lakki garagaltee ila ishii dura achi telekoonni silkiin hin jiru, maaltu hin jiru, oduu oduudhaan. Aduwaadha namni moo'ee jennaan maal gooti, as garagaltee moone jettee Minilikitti himte laal. Nutu moo'ee jettee laal. Duuba jirtiyyuu kaalaal. Argite, asii fitfitii duubaa baatti laal. Daadhii duubaa baattee gana wanti siinqii makiinaan hin jiru isa geessiti laal. Gaafa lolli xumuramu tokkoffaa taatee riippoortii gooti Minilikii. Dajjaasmaach, Giraazmaach, Fitaawuraarii. Fitaawuraarii maal ta'an. Ammas warra agalgilii baattee qabsoo Oromoo keessa duuba deemaa baatee as garagaltee fitaawuraarii sobduu oo walitti dubbanna jenne maa dubbachuu maaltu otoo walitti dubbanne wal finnaa bar amma ka dhiifneef oo dubbatte achuma waraabessi kaka'u jedha jenne sodaan. Amma sodaan kun nama afaan keessa qaqqabannee jennu sodaan akkanaa kuni.